Akkam jirtu fayyaa keessanii nageenyi Assalamu kiyya alaikum bakka wa jirtanitti rahmatullahi gaarreen wa dachee kutee barakatuh. Inni simbiraa haa taheeda ga'uu akkuma sinin beektan jedha. kabaja Guyyaa har'aa jedha. maal Kabajni qabattee jedha. dhufte jechuun keessanii nolle. Akkuma Waan siin sinin beektan ani godhalle iftuudha. sinin godhaa siya godha. Guyyaa Ummata har'aa kana oromoo jechuudha baay'ee biraatu qayyoo obboleessi tokkummaa kan keenya hin madda wallaalle addunyaan hin jiru. nuyi dhaadha waggaa Micaa lama lafaa dhufaa qajeelfanne jechuudha. Qeerroo lafaa nuyi dhufaa dhaadha jira. jechuudha. Biyya Saudi Saudi Arabia Netherlands keessatti sababa walitti warra bu'iinsi soddaa wajjinii yookaan warra Amaaraaf ollaa Oromoo wajjinii wal gidduutti lole micaan godhame. kun mana hidhaa Amaarillee namni biraatti baay'ee migale, hidhamee jira. Oromoollee namni baay'ee Garuu migale. immoo jechuudha Keessa micaan Amaara kun keessaa iyyuu tokko bahee sini jennaan jechuudha warri Oromoo jettanii rakkaa maqaa sobaa itti Oromummaa bahanii ofitti taa'ee oofuu moggaaftanii jechuudha. haga namni Mana hidhaatti darama miidiyaa irra maata. jiru bicharratti kan nama Raa inni faarsitan kam? micaa kanaaf nama Durii sagalee ta'uu kaffalee hin bahuu yookaan argine. Dhugaa dubbachuuf waggaa jechuudha. Micaan kun shan qaxalee hidhame lafaa waan dhufaa akkasii. jiru jechuudha. Sababa Kanaaf Oromummaa fi sababa oduu dabalataa namummaa halkan fi warra si ollaa wajjiniin dhageessisaa. walitti bu'e micaan Mana kun abdii haalan kee taane taatutti miira namni keessa Oromoo galee taatan hundi warra dhugumaatti, soddaa namni wajjin Oromoof walitti bu'e dhugamtan rakkoo wal namni irraan dhugumaatti. gahanii mana hidhaa bakka biraatti hidhamee jira. Soo kanaafuu sini maaliif micaa kanaaf maaliif sagalee ta'uu diddan? Xaayiroon Oromoo miti moo mee maali mee micaan kun egga hidhame hoggaa lama fixe mana Assalamu hidhaa alaikum wa keessatti? rahmatullahi Dhugaa wa dubbachuuf barakatuh sinin jechuudha. jecha. Egaa Micaan kun akkuma jechuudha beekamu hiriyoon obboleessi keenya isaa kana gizee asirratti inni madda miidiyaa irra addunyaan wajjiniin jedheera. utaaltani gizeenni haala Waan gaarii sinin keessa godhalle jiru dhiibuu waliin godhaatii siif mirqaattani godha. waliin kolfitan suni Oromoo baay'ee maaliif biraatu. sagalee ta'uu diddani? Obboleessi keenya maaliif madda sinitti addunyaan jedheera. ulfaatame? Hadha Micaan waggaa kana lama fakkaatu qajeelfanne jechuudha mana hidhaa Saudi Arabia keessatti mana hidhaa waggaa lama keessatti. fixe kunoo jechuudha. Sababii inni dhabe Hiriyoon isaa biraa galani. walitti bu'iinsi Inni immoo kunoo sababa Amaaraaf Oromoo namummaa fi gidduutti dhiigummaan itti godhame. dhagahamtee fi Amaarillee namni warra baay'ee soddaa migale, yookaan Oromoollee warra namni ollaa baay'ee wajjiniin migale. walitti Keessa bu'e Amaara mana keessaa hidhaa iyyuu tokko bahee biraatti jennaan. dabarfamee hidhamee jira. Ragaa Akkuma sobaa siin itti bahanii beektan taa'ee immoo oofuutti Samoona jechuudha. darbee Mana hidhaatti darama maata. Samoona darbee jechuudha Caarraa inni kam? micaa warra ollaa Durii miidhee kaffalee bahuu jedhanii yookaan birrii waggaa humnaa olitti shan murtahayee jedhame. hidhamu waan akkasii. Akkuma siin beektanii gara Kanaaf miidiyaa tiktookiitiin oduu jechuudha dabalataa halkan mana eenyutti sin akka mana dhageessisaa. Getaachoo Abdiitti akka wal Mana arginu abdii jedhame kee taachootti micaan namni tokko Oromoo taatan dabarsee hundi jira. dhugumaatti, Garuu namni immoo Oromoo maaliif sinitti dhugamtan, ulfaate? namni Maaliif sinitti dhugumaatti. dhaga'amu? Quuqamni saba keessanii, quuqamni lammii keessanii kun mee xaayiroo tokkummaa jechuun nama akkamii akka ta'e ni Assalamu beekta? alaikum wa rahmatullahi wa Micaan barakatuh kun sinin jecha. jechuudha Egaa yeroo akkuma miidiyaa beekamu irra jirullee obboleessi keenya kana jechuudha asirratti ganda nadda namaallee jedheera. hin tunqeessu. Yoo Duraan utuma sinin teeyyuu gaa gara godhalle mootummaa kana godhaa siya wajjiniin godha. immoo Uummata mootummaan Oromoo qeequ baay'ee biraa gahu. waanuma jirudha Obboleessi keenya kun eessa ta'eetu hidhame? Hadha waggaa lama mootummaan qajeelfame jira. gizee aangootti bahee hinuma Mana hidhaa qeeqamas keessatti. hinuma arrabsamas Sababii inni dhameef kanumaaf iyyuu walitti bu'iinsi. dabalatammoo jechuudha. Amaaraaf Jiruuf Oromoo jireenyi gidduutti akkuma kiyyaa fi godhame. akkuma keessan kana Amaarillee biyyaa namni nama baay'ee migale, baaftee biyya Oromoollee nama namni keessatti baay'ee fidde migale. akka Keessa carraa Amaara ta'e keessaa kunoo iyyuu tokko bahee mana jennaan. hidhaa keessatti warra ollaa Ragaa sobaa wajjiniitiin itti bahanii taa'ee rukutti miira jechuudha. keessa Mana galee hidhaatti daramaa jira. haalan taane walitti Caarraa bu'anii inni qabu? xiqqoo miidhamee jira waan Durii ta'ee kaffalee fi bahuu yookaan birrii hagana kan falii. waggaa Yoo birrii hagana shan hin hidhame kanfalle waan akkasiitti. waggaa shan sitti Kanaaf faradamaa mana hidhaa oduu jedhanii dabalataa itti galgal murteessani. Isin si immoo maaliif dhageessisaa. caldittanii teessu? Warroonni Mana arba abdii ashiriin kee sa'a taachootti tiktookii namni irraa maallaqa Oromoo nyaataa taatan hundi jirtani? dhugumaatti, namni Warroonni Oromoof jechuudha dhugamtan, beekamtii argattani. namni Kan dhugumaatti. beekamtii sinitti kennellee ijoollee ma warra sin jala deemtuudha. Xaayiroo tokkummaa jechuun nama akkamii akka ta'e ni beektu? Micaan kun nama as keessaa fira dhabee jechuudha. Harra jechuudha. Haatisaa fi abbaan isaa meeqa eebataa jiru? Akkuma kiyyaa fi akkuma sinin jechuudha. Micaan kun jechuudha egga hidhamee waggaa lama fixee jira. Sin jechuudha gizee namni bakkee jiru bichaa nama faarsu, gizee Oromoo namni baay'ee rakkoo biraa keessa gahu. jiru rakkoo keessaa nama Obboleessi keenya baaftan kun ergi hidhame maaliif kana hadha ta'uu qaba waggaa kuni? lama fajar Mee qajeelu. itti yaada gadi fageessaati. Mana hidhaa Sammuun keessatti. kan namatti Sababii dhuumame inni akka dhabe waa yaadaniif malee walitti bu'iinsi. bilaashaaf miti. Amaaraaf Oromoo Kanaafuu gidduutti jechuudha xaayiroo godhame. tokkummaa kanaaf Amaarillee sagalee namni baay'ee ta'a. migale, Micaan Oromoollee kun namni illee baay'ee akka migale. dafee mana hidhaa Keessa sanaatti Amaara bahu keessaa iyyuu tokko waan bahee isa jennaan. barbaachisuun warroonni beekamtii Ragaa sobaa argattani itti gara bahanii taa'ee miidiyaa oofuutti jechuudha. tiktookiitiin Mana hidhaatti micaa daramaa kanaa jira. fi birrii irraa kan Caarraa falaati inni mana kam? hidhaa sanaatti baasa. Durii Birri kaffalee bahuu Saudiitti yookaan murteessanii jiru. Birri waggaa meeqa akka ta'e irraan shan fadhee jira. hidhamu Sorry, waan akkasii. naaf kolshaa saba Kanaaf kiyyaa. Akkuma oduu beektan dabalataa ani iftuu halkan chaanaaliidha. isin dhageessisaa. Saabiskiraayibii fi laayikii tukuu hin Mana dagatina. abdii kee taachootti micaa namni kanaaf akka Oromoo sagalee taatan taatan. hundi dhugumaatti, Micaan namni kun maaliif Oromoof sinitti dhugamtan. nagaamu? Namni Micaan kun Assalaamu Oromoo miti alaikum wa moo? rahmatullahi Saba wa biraati moo? barakaatuh Ma sinin saba jecha. Egaa biraati moo? akkuma Maali beekamu mee? obboleessi Micaan keenya kun kana wal asirratti dhabbii nadda jedheera. biraa hin qabani mana hidhaa keessatti. Duraan dursa video Mana godhalle hidhaa rakkina dhiibuu keessa godhaa siya taa'e godha. Uummata gizee bakkee Oromoo jirullee baay'ee micaan biraa kun gahu. seenaa bareedaa Obboleessi dalagee jira. keenya kun ergi Warra hidhame hidhamee fillee hadha sagalee ta'aa waggaa ture. lama Osoo fajar sagalee qajeelu. ta'uufiti kansas Mana carraan hidhaa dhumattee mana keessatti. hidhaatti dabalame. Sababii inni Haa dhabeef ta'uyyuu malee immoo walitti micaan bu'iinsi. kuni jechuudha mana Amaaraaf hidhaa Oromoo keessatti gidduutti rakkoo biraa dhumees miti. godhameen. Sababa Amaarillee Oromummaa namni fi baay'ee migale, sababa warri Oromoollee ollaa namni baay'ee migale. mataan umuranii fi
sababa kanarraan kan kaase warra ollaa wajjiniin walitti bu'ee sababa kana miira keessa galee hiddi oromummaan itti dhagahamte hiddi lafee itti dhagahamte warra soddaa wajjiniin miira keessa seene ija namaa miidhee jiraa jedhamee jira. Abbaan Micaa sana ammoo ani maallaqa barbaada jedhee dubbatee jira. Yoo birrii kanan kaffallee immoo hidhaa waggaa shanii sitti faradamaa jedhamee jira. Meesin maal jettu mee yaadni keessan akkamime warroonni ganamaaf galgalaan jechuudha. Uummanni kaa'a yeroo warroonni waan barii bitattanii kaameeraa fuuldura seeteessanii taaptaap leenca jettani rakkataa akkasii kanamaaf rakkoo keessaan baafne. Micaan kun otoo simfaqatoo saba qabuuti otoo saba bal'aa qabuuti har'a mana hidhaa keessatti shamee tortoraa jira. Mana hidhaa qobaatti dabarsanii jechuudha. Dhugaa rabbi tokkicha maaliif sinitti dhagahamuu dide? Sin nama miti moo akkam? Nama miti xaayiroo tokkummaa namni wallaalleen jiru? Micaan kun jechuudha. Uummata hidhameefis baay'ee sagalee ta'aa ture. Sababa oromummaafis baay'ee sagalee ta'aa ture akkuma isin beektan. Hiriyyoon isaa gizeenni haala gaarii keessa jiru waliin mirqaantanii waliin nyaatanii dhugdanii har'a garuu carraan kan isaan mana hidhaa ta'e jennaan gattanii darbitan sagalee isaa ta'uufii diddan. Yaa waa irraanfachuu yaanuyi jedhe haaceenu. Maaliif waa irraanfachuu baayistuu waa irraanfachuun guddisiinaa maleessin? Nama faarsuun gizee namni bal'ina keessa jiru bichaa miti. Gizee namni rakkoo keessa jiru rakkoo keessaa nama baasa. Micaa kanaan maaliif sagalee hin taatan? Warroonni beekamtii qabdan gara miidiyaa irratti. Dhugaan baay'ee tokko na dhibee jira yoo haallumti keessaniyyuu jechuudha. Warroonni gama miidiyaa tiktookiitiin beekamtii argattanii jechuudha. Mubaarak Musammaa bira maaliif bira hin geenye wanti kun? Mubaarak Musammaa malee silaa gara miidiyaa tiktookii kanaatti kan rakkoo nama keessaa baasu kan lubbuu namaa bitee baasu Mubaarak Musammaa malee hin jiru. Warroonni itti dhiyaatan Mubaarak Musammaatti dabarsaa mucaa kana akkuma ta'ettillee inni baay'ee isaati wanta ta'eef mucaa kanaaf akkuma ta'e mana isaa keessatti tiktookiin achitti taphatame mucaa kanarraa kan falame akka mucaan kun mana hidhaa sana keessaa bu'u. Dhugaa rabbi sinitti nagaamu. Mee maali meesin yoo gaafa namni du'e bichaa suura namaa maxxansitanii ittiin fiiguu tisheertii namaa uffattanii fiiguu kanaan tokkoffaa kanaan digiriidha sin. Kun immoo hojii keessan wanta ta'eef yeroo namni jiru jiraatti namaan taatanii yeroo namni fayyaa qabu fayyaatti naman gargaartanii. Kanaafuu jechuudha micaan kun waa biraa balleessas miti sababuma oromummaa fi namummaan itti dhagahame sababa kanarraan kan kaase miira keessa galee mana hidhaa keessatti warra ollaa wajjin wadhabe sinii haa galu. Maali hiriyyoon isaa warri biraa galtanii warroonni yeroonni mirqaanu yeroonni ashakee xabatu har'a garuu akkamittiin irraanfattan? Gochaan xaayiroo kanaa xaayiroon gochaa baay'ee seenaa baay'ee simbiraan qabu gochaan xaayiroo kanaan deebi'aa ayyaa siniyaa waa irraanfachuu kana guddisiinaa malee xaayiroo koo xaayiroo yaa tokkicha koo gizee bakkee jirtu hundaa si leellisaa amma gaafa rakkoo keessa jirtu hunduu si baqate abshin rabbi jira xaayiroo. Xaayiroo rakkoon si qabdullee guyyaa tokko bal'inni ni jira. Abshir yaa sanyii too abshir yaa sanyii too rakkinni hammaatullee bal'inni ni jira. Ni obsitee jirtaa waggaa lama guutuu obsi daangaa darbee rakkoodha obsin argaa darbee rakkoodha. Xaayiroo yaa ilma sabaaf quuqamtu tokkicha qixxee kumaatamaa hunduu siin hin qixxaattu. Yaa onnee kee kanatu kanaan si gahee abshir guyyaa tokko ifatti hin baataa mana hidhaa dukkana keessaa. Akkasiin jedhaa obboleessa tiyya qaalii rabbiin mana hidhaa sana keessaa si haa baasu rabbiin immoo galtee kee rabbiin waa dhageessisu. Kana bichaa waayisii goona malee waan goonuu qabnu beekamtiin qabnuuti warroonni beekamtii qabanii yoo waatti dubbatanii. Ofirraachi nama darbatu wanta ta'eefi kun immoo hojii isaaniiti wanta ta'eefi. Wanta goonu tokkollee hin qabnu xaayiroo teenyaa sanyii tiyyaa qaalii teenyaa rabbiin mana hidhaa sana keessaa dukkana sana keessaa ifatti si haa baasu galtee kee gurraan waa dhageessisu dhugaa rabbi tokkichaa harmeen kee obsa guddaa qabu haganayyuu si obsanii taa'uun isaanii. Ati kunoo qobaa kee mana hidhaa keessatti jechuudha. Bultii meeqa guutuu bultii sadii qulqulluu uffata irraa yaasanii qullaa bulshanni kakanatti.
duraan dursa fiiduu kanallee namatti dhagahama garuu nama taatee kasitti dhagahamni hin jiru. Maaliif sabni kamiyyuu hin dararamin? Warri ollaallee hin dararamin? Akkasin hin jedha. Kanaaf sheer laayikii gochuu hin dagatina. Akkas gaa yaa xaayiroo yaa bareeda akka boqqolloo sanyii. Abshir yaa goota koo. Guyyaa tokko hin bariyaa akka madu kanaa itti hin nafu. Abshir abshir abshir. Caarraa inni qabu birrii kaffalee bahu yookaan waggaa shan hidhamu waan akkasiiti. Kanaaf oduu dabalataa galgala isin dhageessisna mana abdii geetaachootti namni Oromoo taatan hundi dhugumaatti namni Oromoof quuqamtan namni dhugumaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh isiniin jecha. Egaa akkuma beekamu obboleessa keenya kana asirratti argitan jedhee yaada. Duraan dursa viidiyoo kanallee diyuut godhaa sheer godhaa uummata Oromoo baay'ee biraa gahu. Obboleessi keenya kun ergi hidhamee hadda waggaa lammaffaa jalqabee jira. Mana hidhaa keessatti. Sababii inni hidhameef walitti bu'iinsa Amaaraaf Oromoo gidduutti godhameen Amaarillee namni baay'ee miidhame Oromoonillee namni baay'ee miidhame keessaa Amaara keessaa ijji tokko bahee jennaan ragaa sobaa itti bahanii xaayiroo rukute jechuudhaan mana hidhaatti dararamaa jira. Caarraa inni qabu birrii kaffalee bahu yookaan waggaa shan hidhamu waan akkasiiti. Kanaaf oduu dabalataa galgala isin dhageessisna mana abdii geetaachootti namni Oromoo taatan hundi dhugumaatti namni Oromoof quuqamtan namni dhugumaatti. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh isiniin jecha. Egaa akkuma beekamu obboleessa keenya kana asirratti argitan jedhee yaada. Duraan dursa viidiyoo kanallee diyuut godhaa sheer godhaa uummata Oromoo baay'ee biraa gahu. Obboleessi keenya kun ergi hidhamee hadda waggaa lammaffaa jalqabee jira. Mana hidhaa keessatti. Sababii inni hidhameef walitti bu'iinsa Amaaraaf Oromoo gidduutti godhameen Amaarillee namni baay'ee miidhame Oromoonillee namni baay'ee miidhame. Keessaa Amaara keessaa ijji tokko bahee jennaan ragaa sobaa itti bahanii xaayiroo rukute jechuudhaan mana hidhaatti dararamaa jira. Caarraa inni qabu birrii kaffalee bahu yookaan waggaa shan hidhamu waan akkasiiti. Kanaaf oduu dabalataa galgala isin dhageessisna mana abdii geetaachootti namni Oromoo taatan hundi dhugumaatti namni Oromoof quuqamtan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh isiniin jecha. Egaa akkuma beekamu obboleessa keenya kana asirratti argitan jedhee yaada. Duraan dursa viidiyoo kanallee diyuut godhaa sheer godhaa uummata Oromoo baay'ee biraa gahu. Obboleessi keenya kun ergi hidhamee hadda waggaa lammaffaa jalqabee jira. Mana hidhaa keessatti. Sababii inni hidhameef walitti bu'iinsa Amaaraaf Oromoo gidduutti godhameen Amaarillee namni baay'ee miidhame Oromoonillee namni baay'ee miidhame. Keessaa Amaara keessaa ijji tokko bahee jennaan ragaa sobaa itti bahanii xaayiroo rukute jechuudhaan mana hidhaatti dararamaa jira. Caarraa inni qabu birrii kaffalee bahu yookaan waggaa shan hidhamu waan akkasiiti. Kanaaf oduu dabalataa galgala isin dhageessisna mana abdii geetaachootti namni Oromoo taatan hundi dhugumaatti namni Oromoof quuqamtan namni dhugumaatti.